Warra siyaasaa nuti dhumaa jirraam wal waraansa dhiisaam qawwee lafa kaayaam teessoo irra taa'aa waliin mari'adhaam yoonuuf garaa laafuu diddan daa'imman kanaaf garaa laafaam qotiyyoo kanaaf garaa laafaam farda lukaamaan jiroof naatoo qabaadhaam gadadoon daangaa nutti darbee jiraam guyyaa waraana mootummaattu nu fixaam halkan qaama biraattu nu fixaam gara hundaanoo dhumaatiin nu irraa hafaa hin jiroom yaa marroo dirribaam yaa biraanuu juudhaam yaa gammachuu abbooyyeem yaa shimallis abdiisaam yaa waraana bilisummaa oromoom yaa raayyaa ittisa biyyaam nuti roorroo hifannee nu dhiisaam nuti nagaa feenaam erga nuuf qabsoo itan nagaa nuuf kennaan qorwaannaa ummanni salaalee daandiitti baheem qotiyyoo camadeem ijoollee camadeem farda lugaameem dhiirtii uffata dubartii uffateem dubartiin uffata dhiiraa uffateem waaqaa fi gaamota yakka irratti raawwatan da'oo isaanii da'oo gaddaa fi gadadootaa isanittim warwaataa jiranidha. Abbaan dhugaa haa murteessoon qaamonni dhimma murtii irra jiran maaliif murtii haqaa hin laanneem waan daa'imman isaanii hin taaneefiim daa'imman isaanii haala suukaneessaa kanaan osoo ajjeefamaniim murteen isaanii maal tureem imimmaan keenya isaanitti hin dhagahamoom nuti haa ajjeefamnu garuu daa'imman badii maalii qabu ajjeefamoom ani kan jechuu barbaadu rabbiin nuuf haa birmatuum biyya kana keessa seerri hin jiruum ilmoon tiyya wayita ani hojii galuum balbala duratti na eeydiim haadha koo jettee na simattiim amma namni na simatu hin jiruum ani erga ilmoo koo dhabeem nama jiratti awwaalameedhaam ilmoo koo boqattee jirtiim awwaalee hanga ammaattuu amanuu hin dandeenyeem ani haqan dhabeem haqa ilmoo kootii dhabeem murteen darbe haqa ilmoo kootii hin madaaluun yaadonni jedhan yaada haadha heevantan ilmoo ishii waggaa torbaam gudeedamtee jalaa ajjeefamteetiim. Sana ifmachisu deena galgal